Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan kiyya qaalii kabajamoo. Yoo qajjeebboon yookaa waan lafarra deema waan akkaan gartee yoo si ciniine akkaan si laaleessu si dhukkubsu yoon ifi qunnamtee waan godhuu qabdu. Sunnaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam tagartee irraanfatamtee qajjeebboon yoon ifi nama ciniintee hadiisa kanarraa fudhannee ammaasis waan qajjeebboo fakkaatu waan gartee ciniinnaan isaa waan summii hin qabne yookaa hoo hoggaan ifi si ciniine akkaan nama laaleessu akkaan nama dhukkubsu yoo ka ta'u tahe maal godhuu qabda? Rasuulli sallallahu alaihi wasallama dawaa akkam godhuu ture? Hadiisa Ibnu Abi Shaybaa silsilaa sahihaa keessatti Sheekh Muhammad Naasir Diin Albaaniin hadiisa hasana godhe yookaan sahiha godhe keessatti hadiisa Abdullah bin Mas'uud ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko osoo salaatu jiruuti qajjeebboon dhufteeti ciniinte. Rasuula Rabbii ciniinte jechuudha. Sanii Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam sujuuduu ture hoggaanii fi qajjeebboon dhuftee ciniintu. Eegasii eessa ciniintee? Quba isaarra ciniinte. Quba gartee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam quba xaaharaa sanirra ciniinte jechuudha. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallama la'ana Allahu al-aqraba jedhe. Aboo Rabbiin gartee aqraba yookaan qajjeebboo Rabbiin haa abaaru, abaarsi Rabbii isirratti haa jiraatu jedhe. Maa tada'u nabiyyan walaa ghayrahu, nabiyyii fi nama nabiyyii ala tahellee hin lakkiftu, cufaa hunuma ciniinti jechuudha. Hunda numa ciniinti qajjeebboon tun, hattaa nabiyyillee hin dhiistuu jedhe. Hoggaa kana thumma da'aa bi'inaa'in fiihi maa'a. Weelkaa bishaan keessa jiru yaame, weelkaa naa fidaa jee, bishaan gartee naa fidaa jee. Eega bishaan fidaniif booda bishaanii fi soogidda fidaniif, soogiddaas naa fidaa jee. Soogiddaa fi bishaan fidaniif. Eegasii faja'ala yada'u mawdi'a alladghati fil maa'i wal milh. Bishaan fuudheeti soogidda fuudhee bishaan keessa naqee eega gartee bishaaniin laaqee booda bishaan soogidda qabu jechuudha. Quba laalachaa jiru kana, quba gartee qajjeebboon ciniinte kana fuudheeti keessa kaaye jechuudha. Bishaan kana keessa kaaye. Eegasii maal qara'e? Qul huwa Allahu ahad. Suratul Ikhlaas qara'eeti wal mu'awwadhatayn qul a'uudhu birabbil falaqii fi qul a'uudhu birabbin naas hamma laalaan san qabbanaawu yookaan dhukkubbiin san irraa qabbanaa'u qara'aa ture. Hoggaanii fi wanni gartee waa si ciniine akkaan si dhukkubsee akkaan si laaleessee bishaanii fi bishaan soogidda qabu soogidda fuudhii bishaan keessatti naqi, eegasii waliin laaqi, bakka ciniinamte san fuudhii keessa gartee bishaan soogidda qabu kana keessa cuubi, eegasii qul huwallahu ahad qara'i, qul a'uudhu birabbil falaq qara'i, qul a'uudhu birabbin naas qara'i hamma laalaan san sirraa deemu. Iznii Rabbiitiin laalaan san sirraa deemti. Sunnaa Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam ta irraanfatamte irraahi sunnaa Rasuulaa haa jiraachifnu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.